Ashama akkam jirtu naga keessanii fayyadaa jira jirtu nageenyi naaf baay'ate isiniif haa baay'atu hunduma keessaniifu egaa akkuma argitaniif warroonni biyya galtanii akkamitti nyaata gara laga akkamitti godha akkas godha asiin boona jettan kan jedhu ሰላም እንዴት ናችሁ? አገር ቤት ገብተን እንዴት እንሰራለን ምን እናደርግ እንዴት ነው ለምትሉት ሽንኩርቲ ጊዜ ሙሩፋ ቪዲዮ ወራምኔ ሽንኩርቲ ሴኔ ጅራ ጁራ ሽንኩርቲ ሃልማ argitan kanaan seenee jira watii hojii maatii isheeti jechuudha. Garuu shamarran takka haala kanaan ka shunkurtii kiyya bilcheeffachaa jira jechuudha. Argitanii miti shamarran haala kanaan gahee mana ishee keessatti ni taphatti. Amma ka shunkurtiin kun bilchaatu malee Itoophiyaa keessatti ka labbiin akkuma argan akka Arabootaa sanitti gubbaarratti naqanii akkuma arganitti hojjechuun hin jiru. Jalqaba irratti sirriitti shunkurtii sukkuumamuu qaba jechuudha. Sirriitti bilchaachuu qaba. Erga shunkurtiin bilchaatee booda jechuudha kan wanti hunditti naqu malee osoo shunkurtiin hin bilchaatiin osoo shunkurtiin hin sukkuumamiin akka Itoophiyaa san itti nannaqanii akka barbaadan gochuun hin jiru jechuudha. Shunkurtiin kun saatii dheeraadha kan inni turu jechuudha. Kanaafuu jechuudha shunkurtiin kun gaafa bilchaate immoo itti deebinaa gisee barbarree minaamatti nadhusu walitti deebinaa siniin jedha. Viidiyoo kana wajjin turaa siniin jechuun asumarraan affeerraa kootii asumarraan kan wajjumaan turaa eeggatti sukkuumamee bilchaachaa jiru shunkurtiin Itoophiyaa keessatti akka biyya Arabaa san daddarbuu fi labbiin hin jiru jechuudha. Kanaanis siniin jechuun jaaladhaa koottaa wajjin itti fufnee hojjenna. Hojiin kanuma akkuma argitan kanaa jechuudha. Jechuudha. Akkasumas immoo abbaa mana isheetiif kan gahee guddaadha jechuudha. Asumarraan illee waxiin kiyyas gara bilchinaatti jira wajjumaan ilaalla jechuudha. Egaa akkuma argaa jirtan ijoolleen achi teessanii fi Arabaa teessanii Itoophiyaa galee ammaan booda zaambelli hin qabadhu jettan hin qabattu. Giddii keessan qabattu. Gahee dubartii giddii baatu. Ijoolleen achi teessanii amma ibidda qabsiisee tana nyaata hojjedha warri jettan. Giddii keessan qabsiistu. Kuni gahee dubartiiti. Hojiin mana keenyaa jaalattanii jibbitanii gahee dubartiiti. Gahee dubartii dhiirri bahuu hin danda'u. Egaa har'a gabaa ooleen gale jechuudha. Mee har'a waa'ee goommanni kun gatii ba'u kuni maayiqaa bira 50 laata. Warroonni jiraachuun hin danda'amu jettan as laala. Maayidinnicheedha itti aanu birri 60 laalaa gabaa hojii sinii uumuu danda'a. Warroonni Itoophiyaa keessaa gurra jala qabdanii dhaggeeffatina. Yoo dhaggeeffattan himmachooftuu si sakkarsiisu dhugaa isinitti maali. Itoophiyaan natsa sakkaaramii sin gooti. Kanaafuu Itoophiyaawii dhaggeeffachuu dhiistanii sammuu keessa dhaggeeffachuu maal akka hojjechuu qabdan ofiin haasa'uu gaafachuu eenyummaa keessa sirriitti baruu siniif galee saniin booda jireenyi baay'ee salphaadha. Jiraachuun qal'aanidha. Kana fakkaata hordoftoota keenya haala kanaanidha. Beezawwee namatti tolaa jechuudha. Argitanii miti? Kana fakkaata laa. Akkanatti binnee akkanatti gurgurree akkanatti nagannee guyyaa lafaallee billiteedha yoo deemtan gabaan jira bitattanii furtuu wanni dhabame jiru googee immoo amma Otusin jechuun birriis guddaas qabadhu sammuus guddaa qabadhu gaafa biyya galte maal akka hojjettu karoora baafadhu isiniin jedha. Egaa kana fakkaataa yaada dabala jirra jirtu akkam nagaa jirra baay'een keenya biyyoo galle dalagaan beenu dalagaan dalaynu akkamittiin dalagaa akkam warroota jedhuuf ሰላም እንዴት ናችሁ? እንኳን አደረሳችሁ ለገና በዓል እንኳን አደረሰን። አብሮ ሰላማችሁ ብዙ ይበልልን፣ ለእናንተም ይብዛል፣ ለኔ ይበዛልኝ። እንግዲህ አገር ገብተን እንዴት እንስራ፣ እንዴት እንወርድ፣ በምን እጅ እንዴት ከሰል ለመያዝ ለምትሉት እንዴት እንደምትሰሩ ቤታችሁን እንዴት እንደምትይዙ በማለት ቪዲዮ የሰራችልን እህታችን ይዤላችሁ መጣሁ። ቪዲዮ እንዳዳመጣችሁት እንዳያችሁ አብረን እንዳየን asirraa fakkii maal akka barattan maal akka argitan hedduun tokko namatti tola jechuudha. Yoo galle መጀመሪያ ከመግባትስ እቅድሽ ምን አውጭ ምን ልስራ እንዴት ወይ ደግሞ ገብቼ መለሳለሁ የሚል እዛው ጨርሸሽ አጣርተሽ ማምጣት ነው እንጂ እዚህ ከመጣሽ ሀሳብሽ ጠፍቶ ምንሽ መላቂትሽ ከጠፋ በኋላ ምን እንደምትሰሪ
ሁሉ ነገር ይጠፋብሻል። እንደዛ ከምትሆኝ እዛው ጨርሰሽ ሁሉ ነገር አድመሽ አድርገሽ መምጣት ይሻልሻል ብላ ቪዲዮ ሰራችልኝ። እንዳያችሁት ከዚህ ላይ ምን እንደተማርን ምን እንደለመርን ብዙ ትምህርት አለ። ጎበዝ በዚሁ ቀጥለሽ ስሪ ነው ምላት። በጣም አሪፍ ነው። ብዙዎቻችሁ አሞቴ ሞተ ለማግባት ሀሳባቸው ሞተ ገብቶ እንደዚህ ከሚጨመላለቅ ብሎ ብዙዎቹ ወደዚህ ለመመለስ የሚሄዱ ስንት አለ። ደግሞ ለመግባት የከበደባቸው ስንት አለ። ከናፊስ እንጀራ ደረጃ ተነ ሁንዳ ገኘ ባይንሳ አምዲዮ ተነ አርጊተን አናማ የወገሌ ወናን ያዱት እሱ ገለ ለገና ሳገባ እኔ ሲገባ ያሰብኩትን ፊቴ ላይ የሚመጣ አለች። ከሰል ማያያዝ እንዴ የሮም ገሌ ኦሶም ገሌ ዋን ነድር ዱፍ ይወካል ዋን ያዱ ከሰለ ቀብሲሱ ኢብደ እኛ ተከሰረረት ጎዱ ሞቱ akkamitti akka buddeena tolchu akkamitti akka ganama ka'u maal jechuu bultii kiyya jettee keessattuu bultii kee qabattee yookaan jiraatu taate as caala hedduun irra sitti tola hedduun miidhaga jechuudha. Kanaaf hanga yoom waggaa ayyaana guutuu ati biyya ormaa taata. Kanaaf sodaa takka malee caccaba takka malee gara takka goruu malee abdiidhaan qalbii tee guutuudhaan yaada kee guutuudhaan galee maal dalage kan jiru karoora baafatta. Karoora tankee hooma xinnoorraa kaa'ee kan guddatu jira, kan jireenya sodaatu jira, haala kamiin jira. Maaliif asteettee ni dalagda si erguu malee ati akkas hin jiru. Ofii keetii harka naayite jabinna sammuu yaadinsa barbaachisa. Kuni yaadinsa sammuu jabinna nama barbaachisa jechuudha. Eefa jabinna yaadinsa sammuu jabinna kan qabaattu yoo taate haalan dalaydhaa konfidensii qabda ni dalaydhaa ni hojjetta jechuudha. Yoo kanan qabaatiin yoo dandeetti akkanan qabaatiin akka galtee hin dalayne kana jala sararii abdii muradhu gali. Amma baay'een isaa abdii nama kutachiisu waan hin taane akkam taane akkam ta'e akkas ta'e maal ta'e wantoota jedhu jechuudha. Lees darajaa tana maaf akkas ta'a maa akkana ta'a ta'uun qabu jabinna kan kee irree kan kee yaada sammuu bal'innaa qabaachuudha. Duraan dursa galtee dalagaa bultii jiraachisuuf hiriyaan keetis si eegaa booddee si dhabaa si dhiisaa gara biraa deeme jechuudha. Ati yoo asitti hafte tana kun ati jiru tokko malee waa tokko malee asitti hafte jechuudha. Bu'aa takka irra hin jirtu maatii keetiin taane ofiin taane hiriyaa kan kee ka jaalatte yookaan abbaa mana keetiin taane jechuudha. Kanaaf bultillee hedduma keessi harkaa badu yookaan diggamuu jedhamu santu dhufa jechuudha. Rakkoo sababa cimaa kanaan jechuudha. Sababa ati keessa jirtu sababa ati jirtuun waan ati jirtuun yaaduu fi xiinxalluu dhabirraa kan ka'e jechuudha. Kanaaf amma fakkeenya ishii nu laatte ለዚህ ነው እሷ የሰጠችንን ሀሳብና ምክር አሁን እንዳለችው እንደ ገብተን በትንሽ ነገር አንኖርም አለች አሉ። በትንሽ ነገር እንኖራለን። እሷ የገዛችውን እታክልት ሲን ብትርግትሊ ጎመነ ካሮቲ ድንች ታይ ቀርሺ ሸንተም ጃተም አከ ፌተት ጅራችሁ ደንደ አማ ባየን በ50 ብር ምንም መግዣ የለም፣ በ100 ብር ምንም መግዣ የለም። እሷ የገዛችን ይሄን የሚያክል ካሮት ምን ስንት ቀን ትበያለሽ አለች። ቪዲዮ እንደሰራችን ቪዲዮ ከኑ ደላይደት ካሮቲ ማሊ ዋ ሁንደሻን ደላይደት ገማጋላ ደምቴ ቪዲዮ ደላይደ አከቲ ቢቴ ፍደ ሁንደይሳ አጋርሲስት ጀቱ ፈከኝ ከናፊ አስራ ዋሄዱ በራኔ ገለቶ ሙልፋዱ ዋን በሬዳዳ ያደ በሬዳ ነው ካስቴ ከናፍ ሲንጀራ ጀባዱ ኢቲ ፉፊ fakkeenya akkanaa namaa fi namoonni kenna waa xiqqoon buluu danda'u keessattuu dalagaa qabaanan namni dalagaa jiraatu galtee immoo ka dalagaa hin dalayne isuma kan nyaatu taate baay'ee malee baasii galiin hin jiru baasii malee kanatti xiqqoo gasii miidhuu danda'a. Galtee immoo yoo hojii uummataa keetii kan uummatte tarii yoo kan haadha manaa taatu fa'aa taate akkamitti akka jireenyaaf taatu waan akka amma jireenya duraanoo kan biyyatti dalaydu kan beeytu hojjettuu kan taatu taate wanni takka wanni si dhibu hin jiru dhugaa dubbachuuf. Anti kasih ibu